Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota nagaaf araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha kunoo guyyaa har'aa immoo gaaffii gaafachuudhaaf qophii xumurree gara daandiitti baanee jirra jechuudha. Gaaffii ani har'a gaafadhu gaaffii inni tokkoffaan namni manaa ba'ee maaliif galgala deemee manatti gala? Gaaffiin koo inni lammataa immoo dubartiin tokko uffata gurraacha uffattee daandii qixxee ejjetti. Namichi konkolaataa oofaa dhufee tokko konkolaataa irraa qabee darbe. Akkamittiin dubartii sanarraa konkolaataa qabee darbe? Kanas waliin ilaallaa. Daawwattoota keenya maal akka jedhan immoo walumaan ilaallaa. Nu wajjin taa isiniin jenna. Akkam nagaadhaa? Maqaan kee eenyudha? Maqaan koo Hacaaluu. Abbaatee jedhama. Maqaan koo Dassaalany Malaakoo Angaree. Namni ganama manaa ba'ee maaliif galgala deemee manatti gala? Namni manaa ba'ee kan inni deebi'ee manatti galu tokkoffaa jireenya waan manaa qabuuf, lammaffaa waan bakkee jiraachuu hin dandeenyeef, waan jireenyi isaa mana ta'eef manatti deebi'ee gala. Bakkee jiraachuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Inni sirrii ta'ee ammayyuu deebiin kun aan deebine. Namni manaa ba'ee galgala akkamittiin deebi'ee manatti gala? Maaliif deemee gala? Jireenya isaa tochika. Jireenya manaa waan qabuuf gara mana isaatti deebi'ee gala. Tolee, gaafficha naa deebisuu hin dandeenye. Ikkoo manni isaanii namni ganama manaa ba'ee galgala manatti galu iddoon bultii iddoon jireenyi isaa mana waan ta'eef isa kana ta'eetiif manatti galaati. Guyyaa iddoo oolmaa oolee badheetan oolee iddoo dalagaan oolee galgala iddoo manaatti deebi'ee gala ta'eef isaniif manatti gala jireenyi isaa waan ta'eef. Sirriidha garuu gaaffiin si gaafadde amma naan deebine. Namni maaliif ganama manaa ba'ee galgala immoo deebi'ee manatti gala? Maaliif deemee manatti gala? Bultiidha waan ta'eef isa bultii waan ta'eef hirriba kootiif manatti gala. Oolumaan guyyaa immoo iddoo dalagaa iddoo ta'e oola waan ta'eef. Gaaffiin koo ammayyuu naaf hin deebine. Tole. Deebisuu hin dandeenye. Gaaffiin kun gaaffii jecha manatti fakkaata. Namni kan inni manaa ba'ee ganama manaa ba'ee galgala manatti galuuf manni walitti qabaa yookaas immoo nama tokko xinnaas guddaas ta'u sooressas hiyyeessas kan hundumaa walitti qabatee jiraachisadha yaada. Inni gaaffii biraan sii jijjiira. Dubartiin tokko uffata gurraacha irraa jedhaan uffattee daandii qixxee ejjettee jirti. Konkolaataan wayii immoo ariitiidhaan fiigee dhufe. Konkolaataan sun dubartii sanarraa goree darbe. Akkamittiin dubartii sanarraa goree darbe? Daandii qixxee lamaan dhaabbachaa jirti. Daandii qixxee dhaabbachaa jirti. Akkamittiin shufeeriin sun konkolaataa sana irraa qabee darbe? Naaf hin galu. Naaf hin galu. Inni kun ishiin daandii ofiitirra yoo jiraatte gara daandii ofii harka ofiitiitti san ilaaltee soorteetan daandii sanarraa goruu dandeessi. Isheen hin soorre daandii qixxee dhaabbattee jirti. Daandii qixxee dhaabbattee jirti ishiin. Shufeeriin immoo akkamittiin argee konkolaataa irraa qabuu danda'e? Mastaawotiidhaan ilaalaa. Akkamitti irraa goree darbe? Daandiin sun daandii gurraachadha moo zebiraadha? Daandii qixxee keessa dhaabbattee jirti. Gaaffii kana beekuu hin dandeenye. Tolee, amma gaaffii biraa walitti deebinutti galatoomi. Galatoomas. Tolee, gaaffiin koonni kunis naan deebine galatoomi amma gaaffii biraa walitti deebinutti. Tolee. Tolee, galatoomi amma gaaffii biraa walitti deebinutti galatoomi siin jedha. Tolee, malaaka. Egaa gaaffii keenya xumurree kunoo namoonni waan jedhanii akka nu deebisaa turan argitanii jirtu. Namni tokkoyyuu deebicha nu deebisuu hin dandeenye. Kun ogaa deebicha qabannee isiniif dhiyaanneerra. Deebiin keenya inni jalqabaa manni waan nutti hin deemneef nuyi gara manaatti deemnee gallaa jechuudha. Utuu manni nutti deema ta'ee namoonni baay'een gaaffitti taa ture akkamitti jechaa turan manni waan nutti hin deemneef nuyi manatti deemnaa jechuudha gaaffiin isaa inni salphaa. Gaaffii koo inni lammataa immoo namichi akkamittiin
dubartittii irraa konkolaataa qabe kan jedhu guyyaa ture wantichi. Halkan miti jechuudha. Namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun nu gargaara. Hunda biraan nu ga'a. Hamma gaaffii biraa qabannee walitti deebinutti obsaan nu eegaa isiniin jenna.